تكاسلنا نعدم. كون سجنتا بي بي سي افان روموت نولين ترا Ashama kamjurtu kopi kenya kipta thai gallera sabni oromo bilisa behera amma kabarbaachisu misoma jedan ministri mumme abiy ahmed harra parlama ratiyo dubbatan wonto tabrod imayro ratti jedan isimbrangenya ajefa mu artista caalu nduba siyasni ethiopia garamitti ade majra ka jedu ratti harra fiyada dr heno gabbisa kabna karra kob ura biye ethiopia kabdu sagan frometti kan kanacala biye bal es kan biye tatansasitu ittifufu deema akkatti namni siyasa kafao bodde jene tafa hidaman hati warrai sani bbc tihmaniru karra halkan fani nanno saati kudani dubi ratti balbalare babudani balbalin banno habare wennani yau digani achi bodde saati kudato kotae bannefi angalana balai nolintura namni siyaasaa kaafaa obbo Janee Xaafaa halkan barii to'annoo jala oolfamuu isaanii haati warraa isaanii adde asaallaffech mulaatu BBC'tti himan. Obbo Janeen mana jireenyaa isaanii Ashwaa Meedaa jirurraa hayyama mana murtii malee qabamuu isaaniidha adde Adaanech kadubbatan. Halkanidha. Halkan dhufanii naannoo saatii 10 duubirratti balbala reebaa bulanii yaa'u balbalarra turanii balballiin bannu habaree wennaan yaa'u diganii achi booddee. Saati 11 ta'e banneefi isa barbaanna jedhanii habari'u mana ajaja mana murtii fidaan jedheen lakkii waan barbaadamaniif isaaniin fudhannaa obbo Dajanii Xaafaa barbaanna jedhanii galanii fudhatanii deeman. Eenyu isaan namoonni kun? Namni sadii uffata koree bittinneessituudha. Namni afur immoo afur shan gara saddeetiiti. Warri gammaashni immoo saraawwiti uffata saraawwiti uffatu. Kan raayyaa ittisa biyyaa jechuudha? Maal jedhan sababa saasin itti maniiru? Wayguud balbaluma bannaan numaarra nu darbatanii tumi caccabsanii seenan gara manaatti. Maali yoomi yaadallee nama wanni jedhu balbala nu banuu diddanii ani bannee jenneeni habari'u yenne akkuma seera biyyittiin seeraan bultii ajaja mana murtii fidaa waamsiin barbaadanii nutti maa jenneeni isa barbaannaa jedhan harka kee ol qabee jedhaniin harka ol qabee fattashaniin fuudhanii deeman. Achi erga fuudhanii deemanii poolis xaabiyaa gashanii dura poolis xaabiyaan miillumaan geessan. Waajjira poolisii isa kam jechuudha? Ashwaa Meedaa. Poolisii xaabiyaa san innaa sa'aatii lama ta'u innaa deemnu achitti arginee paatrooliitiin deebi'anii fidanii dhufanii achi mana sakattaa na'anii ajaja mana murtii ennaan nuni bilbilaanii qabaa jedhamee nutti himame. Kanammoo isaanis ogeessa seeraa waan ta'aniif hin beeku. Kanaaf dhufnee jedhan bilbilaan qabaa jedhamee nutti himamee jedhan wadha ennaan hin didanii yaa mana galanii hundumaa ilaalanii kan ittiin meeshaa fattashanis mana keessas naannessanii soofaarras qinaaddii keessas naannessanii meeshaa soomaan arganne fuudhanii ba'an. Habtaamuu Xababuutu adde asaallaffechiin dubbisee ajjeefamuu artist Haacaaluu Hundeessaan duuba namootni siyaasaa miseensa kaafaa'oo fi abaa'oo ta'an hedduu to'annoo jala akka oolaa jiran qondaaltotni dhaabota kanaa nu mirkaneessanii jiru. Gama kaaniin gareen abukaatoo namoota jaha qabu Jawaar Mohaammed dubbisuuf har'atti beellamni qabamuufillee wayita deemanitti Jawaar dubbisuu akka hin dandeenyetti himameera. Dhibbanaa jecha artist Haacaaluu Hundeessaa booda namoota mana hidhaa galan keessaa tokko gaazexeessaa lammii Keeniyaa Yaasiin Juumaa akka ta'e miidiyaaleen Keeniyaa gabaasaa jiru. Yaasiin Juumaa Itoophiyaa taa'uun hojii gaazexeessummaa dhuunfaan hojjechaa akka turellee himama. Amma eessatti akka hidhamee jiru wanti ibsameen jiru Zalaalam Taaddasaa gabaasa qaba. Gaazexeessaan lammii Keeniyaa Yaasiin Juumaa dhimma siyaasa Oromoo namoota hordofuun gabaasaa turan keessaa tokko akka ta'e himama. Yaasiin bara 2009 miidiyaa biyya Keeniyaa NTV jedhamu irratti dookumentarii fiilmii waraana bilisummaa Oromoo gara kibbaa turan irratti hojjetee tamsaasee ture. Dhimmi kun mootummaa Itoophiyaa yeroo sana olaantummaan TPLF harka turee fi mootummaa Keeniyaa gidduutti mufii uumee ture jedhama. Dhimma kanaan mufachuun mootummaan Itoophiyaa Yaasiin Juumaa akka Itoophiyaa hin seenne dhorkee ture jedhama. Booda mootummaan Itoophiyaa akka biyya seenu eeyyamee fi waggoota 10 darbaniif magaalaa Finfinnee jiraachaa hojii gaazexeessummaa qorannoo gadi fagoo
irratti hundaa'e akka hojjechaa ture himama. Yaasin Juumaa kana qofa osoo hin taane aadaa Oromoos haalaan barataa ofitti fudhataa nama jirudha jedhama. Miidiyaan biyya keenyaa Seetizin jedhamuun beekamu akka gabaasetti Yaasin Juumaa mormii ajjechaa Haacaaluu Hundeessaa hordofee magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa ture osoo gabaasu to'atame. Yaasin Haacaaluu Hundeessaa waliin hariiroo gaarii akka qabaachaa tures gabaasin kun eerama. Dabalataan michuu xiinxalaa siyaasaa fi miseensa kaafaa'u Jawaar Mahammad akka ta'e simama. Miidiyaan Horn of Africa TV jedhamu akka gabaasetti Yaasin Juumaa mana jireenyaa Jawaar Mahammad keessaa qabame. Yaasin hiriyaa isaa tokkoof osoo hin qabamin dura ergaan karaa waatsaappii barreesseef akkas kan jedhu ture. Magaalaa Finfinnee rakkoo nageenyaa jira. Amma mana nama siyaasaa hidhame jiru Jawaar keessan jira. Erga gadi baanee guyyaa sadii ta'eera. Poolisii federaalaan marfamnee jirra. Akkan yaadutti sakatta'insa jalqabuuf jedhu natti fakkaata jechuun yaaddoo keessa jiru barreesseeraafi. Namootni maatii Jawaar keessaa dubbisni haalatti Yaasin to'annoo jala oole BBC'tti meera. Gaafa torbee darbeti Yaasin Juumaadhaa Jawaar mana murtiirraa fidanii yeroo dhufan mana sakatta'ina jedhanii yeroo dhufan ta'etti waraqaa mana murtiitiin alatti Yaasin Juumaa dabalatee isaa fi Aasxan Juumaa nama jedhamuu fi ammallee wartee kan waardiyaa jechuun jiraan waardiyaa mana eegu. Fayyee obbo jedhamu obbo Fayyisaa jedhamu fudhatanii darban namoota fi yeroo Jawaar mana konkolaataa keessa manaa baatanii konkolaataa isii keessa galfatan Yaasin Juumaatii fi gara lamaan maqaa siidha waame san bakka tokko fudhatanii ukkaamsanii deemanii amma bakka kana jiranii deemu waan isaa quba qabu qabu. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga ajjeefame namootni siyaasaa garaa garaa to'annoo jala oolaa jiru. OMN dabalatee miidiyaaleen Dimtsi Wayyaanee fi Tigraay Televizhiin jedhamanis cufamanii ture. Dimtsi Wayyaaneen garuu har'a gara tamsaasaatti saatalaayitii biraan deebi'uusaa ibseera. Gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo. Lakkoofsi namoota ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaan shakkamanii 14 gahuu haati alangaa federaalaa Adaanech Abeebee himan. Shakkamtoonni 14 ta'an to'atamaniiru. Kana dura 4 turanii jedhan amma dabalataan 10 qabamaniiru. Walumaa galatti dhiira 11 fi dubartoota 3 jedhan aadde Adaanech. Itoophiyaatti namoonni haaraa 108 koronaa vaayirasiin qabamanii namni tokko du'e. Qorannoo laaboraatoorii sa'a 24 darban keessatti namoota 1969 taasifameen namootni 108 qabaman. Walumaa galatti namootni qabaman 6774. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee har'a taa'een bajata mootummaa federaalaa bara 2013 birrii biiliyoona 400 fi biiliyoona 76 raggaasee jira. Yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa kanarratti ministiri muummee Abiyyi Ahmed argamuun gaaffiiwwan miseensotarraa waa'ee ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa hidha haaromsa guddichaa fi nageenya biyyattii irratti dhiyaateef deebii kennaniiru. Ajjeefamuu Haacaaluun walqabatee hiriirota mormii fi yaadota oromootni biyyaan ba'aa jiran dhageessisan irratti deebii kana kennan. Irgixenyaa onyee managraachuu Itoophiyaa yejemmerechuun taasisaakkaallech mimooti mootaal injii yejemmernu ayqoo. Mirkaneeffannee kan isinitti himnu Itoophiyaan waan jalqabde ni milkeessiti. Kan du'u ni du'a malee waan ni jalqabne dhaabbatu. Waan adda hin cinneef namoota darbuu hin qabne aarsaa akka kaffalan osoo gochuu baanne gaarii ta'a. Du'a Haacaaluu Hundeessaa wajjin walqabatee okorri itti fufuu qabaa namoonnii fi gareeleen jettan yoo xiqqaate karaa Haacaaluu hordofuu qabdu. Kottaate adda duree taate du'aa qabsaa malee isin gama teessanii ka'ee ajjeesi. Ka'ee cufii jettanii bariitu immoo namoonni 8 du'anii jechaa gabaasuudhaan injifannoon fiddani. Sirna kanatu nuuf hin taane humni jedhu kamuu dirreen lolaa as waan ta'eef humna hiriirsu fuuldura dhaabbatee ofii aarsaa kaffala qabsoo gaggeessuu danda'a. Kan isa baasu yoo ta'e fageenyatti garuu hin bareedu. Faashiniin isaa darbeera. Yoomiyyuu hin injifattani hin bareedu. Jalqaba irratti. Haala nageenyaa godinaalee Gujiif Wallaggaa akka gaafataman ministiri muummee Abiyyi Ahmed Gujiin nagaa qabaa Wallaggatti ammoo opereeshinii nagaa buusuuf eegale itti fufaa jedhan. Gujii Facebook nu minnaggaroo inji bamareeti laayi indazaa dalame yaallo. Gujiin Facebook hin himama malee wanti lafarra jiru akkas miti qaaman dhaqee isaan dubbiseera. Haalichi tureera. Uummanni murteessee hojii guddaan hojjetamuu isaatiin daangaa Keeniyaatti waan dhiyaatuuf darbee darbee humnoonni galan jiraatanis nagaa guututu jira. Wallaggattis yoo ta'e godinoota arfanittuu gandi tokko iyyuu kan qaamota hidhataniin to'atame hin jiru. Bifa shiftaatiin naannoo naannootti socho'anii kanneen nama ajjeesanii fi guban jiru. Lafti kun bal'aa ta'uu isaarraan kan ka'e opereeshinii guddaa gaggeessuudhaan naannicha qulqulleessuudhaaf hojiin eegalame jira.
ፉልድረትስ ሃሉ መከናን እትፈዋ ሙከራ ተደርጓል ወደፊትም በዚያው መንገድ ይከተላልሱ ኦሮሞን ቢሊሶሜ ራከ ጀደን ሚኒስትሪ ሙሜ አብይ ዋይ ኦሮሞማ ኢሳኒስ ዱበተን ይጅሩ የኦሮሞ ህዝብ የፖለቲካ ትግል ትጥቅ ትግል ያስፈልገዋል በያላምንም ሲያስኒ ኦሮሞ ቀብሶይ ደነው ሰብርባች ሰጀደ ነመኑ ኡምሪኮ ጉቱ ነሞ ኦሮሞ ዳፍ ቀብሳ በይደ በረን ቀብሳይ ስርኒ ቀብሶ በርባች ሱ አመኒ በርባች ሰጀደ ይያዱ ሰምኖ ኦሮሞ ቢሊሶበይረ አማ ከነ ሰብርባች ሱ ሚሶማ አማ ኢትዮጵያን ነምኒ ኦሮሞ ተውሳቴን በየበቆ ይትጨቡምቲ ኦሮሞ ይያዱ እንደንደው ከንጀደ መሁንዱ ጨጨበዱ ሜረ አማ ከን በርባች ሱ በዳድነ አማ ቢይ ኦሮሞ ሚቲ ሲያስኒ ጀዱ ኢደ ዲጋ ቢይከሳ ዲገ ጡጤ ደንገላፍ ተመለ ሂደሰነ ዋንን ኩነፍ በረን ኦሮሞ ዳፍ ጀዴ ቀብሳይ ወጎተ ሰዶማ ከይሰት ጋፊን ኦሮሞማ ወሶንካ ኢንቱሬ አምበይሮ ሚኒስትር ሙሜተው ኦሮሞ ሚቴጀቹን ማሌ አናዮተ ኢማሌ ካን ኦሮሞ ሚቴጀቹደ ኦሮሞማንኮ ከነምኒናፍ ከነፊ ነዶወቱ ሚቴ አብይ ኦሮሞ ቡአምቡፍኔ አማራ ፍስን ፈየዱ ወላይታ ፍስን ፈየዱ ጉራጌ ፍስን ፈየዱ ኤኙ ዩን ፈየዱ ለማንም አይጠቅም ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ እርገገራንጎት ዱፋኒ ኢትዮጵያ ትጅጅረምኒ ጉዳን ኡፌረ ጀደሙስቲ በከነ ሞርሚ ጉዳን አለቴራ ዶክተር አብይ አህመድ በዳሰ ኖቤሊ ነጋ በረኩደ ሰኩመለማፍ ኩደ ሰገልን ጅፈተኒሩ አተው መሌ ሆኮሪ ፊረኮን ነገኛ ቢየከሳ ጉቱማን ኢንፍረምኒ ሞርሚ አማገገ ፈማጅሩ ሰበብኒ አጀቻ ወይሊሳ በከማ ሃጫሉ ረትራወተ ሚሞ ረኮ ሲያሳ ብራቱ ዱበጅራ አዩሴራ ዶክተር ሄኖክ ገቢሳ አሜሪካ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሊየን ዋሽንግተን ኢራ ረኮንጅሩ ከነቆፋ ሚቲጀዱ ረኮ ቡራ ሲያሳ ቢየቲን ቀብራ ካን መደተው ሰዓት ሐጫሉን አኩመ ተሳ ይካን አከዲንገታ ከአመት ሚቲ ካናጀፈመ ቲያደመ ማሪፈጀፈመ ካንጀዱ ፍሞ በሩዳፍ ይካን ኤኝቱ አጀት ካንጀዱ በሩዳፍ ፍሞ ረኮን ሲያሳ ቡራ ቢየቲን ቀብ አሎተ ቢየቲ ራካሴ ሐጋራቲ ጋፊ ፍርማት ነርገን ገንገለቻ አዝገ አጀቻ ሐጫሉ አገርሲፍቱ ረኮሳ ረኮንሱን ሀገን ፍረምነት ይካን ረኮብ ኡራ ቢይ ኢትዮጵያ ቀብዱ ሀገን ፍረምነት ካን ከነጫላ ቢይ በልኤስ ካን ነመበልኤስ ካን ቢይ ተተንሳፍቱ እትፍፉ ዴማ ኩንሞ ነመፈዳች ሲጋፈተውማ ቢይ ሆገኑ ካን ቀቡ ሞቱማ አለ ሞቱማን ቃም ፍርማታ ተኡቀበ መሬ ቃም ረክና ተኡቀቡ ከነቱ መታ ሚለቱ ወልፉ ተጀጥቷል ሜ ረኮንሲያስ ኢትዮጵያ ሙደት ፈከኛ ቪሮ ኦላንቱማ ቲፒኤልኤፍ ቱሬጀድ አሙራቲ ራኮ ሃራት ኡመሜሞ ራኮ ሞዱራን ቱሬ ሰነቱ ትፉፌ አማ ቢይ ተዝገቢ ገረዳቡ ትጨይተ ካን አማጅሩ ኩን ካን ወጋ ለማን ደብራ ዋንቲ አደሰሎ ቻቶትኒ ዮካን አተሮትኒ ሲያሳ ደማንጎት ፈል ስርነ ሲያሳ ካን ካን በረደርጊ ዮካን ሞ ካን በረ ኃይለ ስላሴ ካን ኦላንቱማ ጀልቀባ ቢይሱን ጋፈ ኡመምት ኦላንቱማ ሰበቶኮ ቆፋ ጌጌሱስ ቢየ ኡመምት ዋንታቴስ ሰነት ዴቪድ ልትራማ ቢይ ጋፊን ኢኑማስ ጋፊን ሰባት ሰብለሚ ጭናት ኢፈሜ ቢየ ኢትዮጵያ ኢሴዱር ሞቲን ምልክ ሁንዴፍ ሁናን ሁንዴፍ ፈና ገርሰት ፕሮጀክቲ ፈነት ዴቪድሱዳፍ ሙጣት አትፊት ልትራ ገባባሩ መትለፋሲ ካውዳፍ በራ TPLF ረኮን ቱሬ ጀራ ፖጂራ ኦልቹ አቡ ምርገነማ ሰርቡ ምርገመነ ሙርቲ ረቲ ነማስ ከነመ ሆጂራ ኦልቹ አቡ ደርበኒ ደርበኒ ሞ ፖሊሲ ዮካን ተርሲሞን አከብ ይልሳቲ ቦ ተርሲሞ ኡመታ ሀጩት ምርገነማ ሀጩት ቱሬ ምን አማገሩ ረኮ ሄሮጂራ ኦልቹ አቡ ሲንታን ሙል አትኒኩን ፋ ከንሲያሳ እትንቢሱን አማ ሆገነማ ጅርቱፊ ሙልጠኒ ሰባብ ሰብለሚዳፍ ቴረቢ የትገይሰት ለፈታ ወልፋለ ቴረጀቹን ወሊገልቴ ቢዮልሳ ዋንተኤፍ ቢይኩን ሶነ ፌደራሊዝሜ ሰብደኔሳ ቆፋል ዮጅራቴ አከንሴ እትፉደንዴሱ ከነረት ወሊገላ ሆከሪኩን አከም ህንፈፈጫኔቲፍ ኢንተርኔት ይጭፉን ጅራ ነሞትን ሲያሳ ሄዱን ሰከይደማ ጅራን ደጋማ ኩኒ ረኮ ሲያሳ መኡመማ ጅሩ ከና ፍሩኒ ደንደሃ ፉርማቶኒታ ኩን ቡልቺንሳ ዶክተር አብይ አህመዲፍ ሞራኮታ እንኑማ ዩብየቲ ተምሳሶፍ ደመት ይፈመናጉ ኢመሌ ኢንተርኔት ይጭፉን ነመሂዱን ነመስላ ረኮ ካን ሲተዝገቤሱ ደንዶ ሲገርጋሬ ሲተዝገቤሱ ደንዶ ሂዱደቹን ቢየ ካነ ቦርቀት ቅሌት ጌስ ኢመሌ ገራ ፍርማታትን ጌስ ገራ አብዲትን ጌስ የሮ አማቴሮት ኢንተርኔትን ኮሚኒኬሽን ቱሊ ጉዳተ እጅሩት ካልሁን ደበሌሱን አከሚን ፍርማታተ ወደንደ ረኮ ጫላት ጌስ ኢመሌ ቢየቲ ኩመት ፍርማታተ ወደንደ ከደገኘ ዶክተር ሄኖክ ገቢሳቲ ከዱብሴ ሞዘላለም ታደሳቲ ደገፈቶ ተኬኛ ቆፒና ራጀኔ ቆፔስኒ አስመረቲ ጎለበማ ከኒሲኒ ዴሳቱሪ ገላና በላይ
waan hordoftaniin fulfaadha horaa bulaa deebana. Thank you.